Dabarsine keessatti sochii ashaaraa magariisaa kan hawaasa hirmaachiseen bu'aan gaggaariin akka biyyoolessaatti galmeeffamaa jira. Sochii kanaan biyyattiin jijjiirama haala qilleensaa irratti qabatamaan milkaa'ina guddaa galmeessisaa jirti. Biqiltoonni dhaabaman madaala uumamaa tiksuudhaan biyyaaf qofa osoo hin taane rakkoo addunyaan keessa jirtu fala ta'uu akka danda'an odeeffannoonni mul'isa. Hojii ashaaraa magariisaa kan waggoottan dabran taasifamaniin biqiltoonni biliyoonaan lakkaawwaman bulchiinsa dirree dhawaattis kan dhaabaman yoo ta'an dhibbeentaan 40 qabatanii jiraachuus odeeffannee jirra. Ganna bara 2016 kanattis dirree dhawaatti biqiltuun miliyoonni 3 dhaabamuuf sochiin taasifamaatii argama. Karoora kana milkeessuuf qophiin habaqaala qopheessuuf buufata biqiltuu dhujumaa keessatti taasifamaa jiru maal fakkaata kan jedhurratti itti gaafatamaa buufaticha obbo Bahaar Yuusuf waliin turtii taasifneen akka jedhanitti ganna baranaatiif biqiltuulee gosa garaagaraa qopheessanii jiraachuu dubbatanii jiran. Signiin ishaaraa magariisaaf bara 2016 maskaram irraa eegallee qopheessine waliigallisi 1450 ganaa hamma qophaa'u jiru wajjin hedduu bal'aadha. Kanaaf amma immoo haga'ee jiru baasuudhaaf kakunuunsinee naannoo keenyaaf ishaaraa magariisa irratti jiruu fi biyyoota ollaatiifis deeggarsa waan barbaachisu if bira osoo of qofaaf hin ta'in biyyoota ollaatiif godhuuf kan barbaachisu wajjin amma birreessa yookaan wayibaa akeeshaa. Weera waddeessa waan dhiyeessa jechuudha. Ammaas gaatiraa ammaas tirimantirii yookaan muka libaanata kooshummoo shimbirqolii jechuudha. Ammaas tomxaaxe paappaayye maangoo zayituuna shawshawwe buna hedduu sanyiileen as keessatti argamu. Gosoonni adda addaa baay'eedha lakkaa'ee sii fixuuf ni ulfaata. Biqiltuulee kanneeniif kunuunsi barbaachisaan taasifamuun karoora qabame galmaan gahuuf hojjetamaa jiraachuus obbo Bahaar ibsanii jiran. Ammoo inni nu barbaachisu maali? Biqiltuun asirraa bu'a qabeessa taatee yoo qulqullinaan xiraatiin si eegamee guddisu yoo ta'e, gizee ba'ee iddoo dhaabni isaa san dhaqallee fayya qabeessetti naannoo keenyatti osoo dhiibbaan geggeessine. Kanaaf jecha biiroon eegumsa naannoodha. Faalama qilleensa naannoo warshaaleen naannoo keenya jiru kun akka rakkoolee adda addaatiin biyyoota. Keenyarratti dhiibbaa nama keenya geggeessine bineensaa fi waan hundarratti naannoo keenya magariisa goone faalama qilleensa naannoo kana hir'isuudha. Kaayyoon keenya guddaa. Biqiltuuleen dhaabaman sirriitti akka qabatanii fayyaaleessummaan isaanii eegamuu qaba kan jedhan immoo ogeessa fayyaa biqiltootaa obbo Aadam Muusaa yoo ta'an biqiltuun tokko dhaabamuun duratti sanyii filachuurraa kaasee of eeggannoon yeroo qophii habaqaalaa taasifamuu qabu hojii murteessaa ta'uu ibsanii jiran. Kunuunsi sababni ta'uu qabu dura gizee sanyii facaafnurraa sanyii fayyaaleessa taate. Filannee fayyaalessummaa sanyiin tun 99% yeroo ganna inni jarmineeshinii sirra ni biqilti moo hin biqiltu waan jiru fayyaaleessummaa sirra dura ilaalla. Mirkaneeffatta. Biqiltuun irraa sanyii fidan san biqiltuu fayyaa qabdurraa dhufte moo fayyaan qabne kan jedhamu qoratameeti sanyiin san sanyiin fayyaalessee dhufti. Achi booda sanyii fayyaalessa san miikaa keessatti akkuma sadarkaasiitiin ittiin buufamtee facaafamti. San booda gizee isin dura jalqabataa akka biqilturra biqiltuun biqiluu jirtu tun. Miikaa keessatti raammoon itti uumamtee ni nyaatti moo nyaattu kaju ni ilaalla jechuudha. Guyyaa isin itti biqiltu guyyaa facaate guyyaa qabamaa fi guyyaa hangana biqiluu qabdu fayyaalessa ta'uuf soo ingideetii ni qabamaaf jechuudha guyyaan itti faca'esan. Achi booda guyyaa itti biqiluu qabu sanirraa rikardii qabaa fi deemna guyyaa facaafne irraa eegallee san booda gizee biqilus raammoolee kukkutatanii muranii jira. Raammoon muran kun katuwarmee jennee muruu jira isa kanarraa eegne jechuudha. Yoo mala aadaatiin irraa ittisuun dandeenya waan san karaa mala saayinsiitiin itti fufne keemikaalatti godhamu itti gooneetti irraa itti fufne jechuudha. Biqiltoota dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsuudhaan galma barbaadame bira geessisuuf hawaasni marti gahee isaa bahachuu akka qabus dhaamanii jiran. Namoonni iddoo biqiltuu filatanii dhaaban san yoo duraan ijaaratti ijaaranii boollokotan yeroo dhaaban booda kunuunsi tuttuqaa horiitii fi waa hundarraa eegame. Akka daa'ima isaaniitti qabaa jabeessanii hundinuu guddisee akka waliigalaatti akka waan kana galmaan geenyu dhaamsiniin qabu kanuma akka waliigalaatti. Ganna bara 2016 biqiltuuwwan biiliyoona 7.5 sadarkaa biyyoolessaatti dhaabamuuf karoorfaman keessaa bulchiinsa dirree dhawaa baadiyyaa fi magaalattis biqiltuuwwan gosa garaagaraa miiliyoona 3 dhaabamuudhaaf hojjetamaati jira.